Qormaanni Ministirii Barnoota Hawaasaa kutaa 8ffaa kan bara 2017 gaaffiin 1 hanga 30 kitaaba barnoota hawaasaa kutaa 7ffaa keessaa akka dhufe quba qabdu. Qorumsi Ministiriin bara 2018 kunis bifuma kanaan qophaa'uu waan danda'uudhaaf gaaffilee fi filannoowwan qormaatichaa tokko tokkoodhaan sakatta'uudhaan isiniif dhiyeessina. Maarree isinis YouTube chaanalii keenya subscribe, like fi share gochuudhaan hanga dhumaatti nu hordofaa. Amma kallattiidhumaan gara filannichaatti dabarra. Furkaa Barnoota YouTube channel is dedicated to the generation. Students can subscribe, like and share to learn from it for free. Gaaffii lakkoofsa 1. Makaa gaasotaa dhukkeewwanii fi hurka bishaanii akka bullukkootti lafa haguugee argamu maal jedhama? A. Liitosferii, B. Baayosferii, C. Haayidroosferii, D. Qilleensa marsaa lafaa jedha. Filannoowwan arfan kun kan inni jalatti ramadamu qabiyyeewwan irra lafaatti argaman kanneen jedhamanidha. Naannoon fiizikaalaa fuula lafaatti dhiyootti argamu kun qabiyyeewwan gurguddootti afuritti qoodameetudha kan inni argamu. Innis liitosferii, haayidroosferii, atmosferii fi baayosferii jedhamu. Filannoon A liitosferii jedha. Liitosferii gaafa jennu qaama jajjaboo irra lafaatti argamudha. Kunis kan argamu qaama dachee irraa fi jala garbawwaniittidha. Baan baayosferiidha. Baayosferiin naannoo jireenya lubbuu qabeeyyii hundaati. Isferiin kun lubbuu qabeeyyii xixiqqoo ijaan hin mul'anne biqilootaa fi bineensota hunda kan hammatudha. Lubbuu qabeeyyiiwwan qaama fuula lafaa, qilleensa keessaa fi bishaan keessatti argaman hundumayyuu kan hammatudha jechuudha. Caan haayidroosferiidha. Haayidroosferiin qaamolee bishaanii fuula lafaa fi fuula lafaatti dhiyoo argaman hunda kan hammatudha. Innis garbawwan, galaanota, haroowwanii fi lageen hunduma kan of keessatti qabatudha. Filannoon qubeeddaa qilleensa marsaa lafaa jedha. Qilleensi marsaa lafaa makaa gaasota adda addaa, dhukkeewwanii fi hurka bishaanii akka bullukkootti fuula lafaa uwwisee argamudha. Gaasonni naannoo lafaatti baay'inaan argaman naayitiroojinii, oksijinii, aargoonii fi kaarboon daayoksaayididha. Kanaatiifuu gaaffii kanaatiif deebii sirrii kan ta'uu danda'u daa qilleensa marsaa lafaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 2. Albuudota asii gadii keessaa amala fiizikaalaan kanneen biroo irraa adda kan ta'e kamii? A. Gaazii uumamaa, B. Giraanaayitii, C. Kuwaartarsii, D. Baazaaltii jedha. Osoo deebii isaa hin deebisiin dura waa'ee albuudaa beekuun baay'ee barbaachisaadha. Albuudonni elementoota irraatii ijaaramani. Albuudota beekamoo irri lafaa irraatii uumaman keessaa muraasni warqii, daayimandii, kooparii, kuwaartarsii, giraanaayitii, pootaasiyeemii fi albuuda bobaa fa'i. Albuudonni baay'een isaanii jajjaboo yoo ta'an, muraasni isaanii immoo bifa dhangala'oodhaan argamu. Fakkeenyaaf albuudota jajjaboo kanneen jedhaman giraanaayitii, kuwaartarsii, baazaaltii akkasuma kattaa boba'aa fa'aa ta'uu ni danda'u. Bifa dhangala'oodhaan kanneen argaman immoo peetirooleemiidha. Kanaatiifuu albuudonni giraanaayitii, baazaaltii fi kuwaartarsiin jajjaboo yoo ta'an, gaaziin uumamaa immoo bifa gaaziidhaan kan inni argamu jechuudha. Kanaatiifuu adda kan ta'e gaazii uumamaa kan jedhu ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 3. Qaamota biqilootaa fi lubbuu qabeeyyii bara hedduu lafa jalatti awwaalamanii irraatii kattaan uumamu maal jedhama jedha. A. Marbilii, B. Giraanaayitii, C. Kattaa cirrachaa, D. Kattaa cilee jedha. Gaaffiin nuti gaafatamne waa'ee kattaadha. Kattaaleen albuudota adda addaa irraatii uumaman. Kattaaleen gosa albuuda irraa uumaman irratti hundaa'uudhaan amala adda addaa qabu. Kattaaleen tokko tokko jabaataa yoo ta'an, kanneen biroo immoo jabaataa kan hin taanedha. Garaagarummaan jabeenya isaanii kunis immoo qabiyyee fi haala uumama isaanii irratti hundaa'a. Haaluma kanaan kattaaleen bakka gurguddoo 3tti qoodamu. Isaanis kattaa baqqorraa, kattaa kuusmaansaa fi kattaa jijjiiramaa jedhamu. Kattaan baqqorraan bakka keessi lafaa ho'a guddaa qabutti wantoonni keessa lafatti argaman baqanii bifa dhangala'ootti jijjiiramu.
Dhangala'oon haala kanaan argamu kun immoo maagimaa jedhama. Maagimaan kunis sababa sochii voolkaanoo keessa lafaatti argamuudhaan fuula lafaatti ol ba'ee dhangala'a. Maagimaan fuula lafaatti ol ba'ee dhangala'u kun immoo laavaa jedhama. Laavaan suuta suuta yeroo qabbanaa'aa adeemu kattaa uuma. Kattaan haala kanaan uumame kunis immoo kattaa baqqorraa jedhama. Inni lammaffaan kattaa kuusmaansaadha. Kattaan kuusmaansaa maansota caccabanii bishaaniin, bubbeenii fi cabbii sigigaatuudhaan haramuun kuufaman irraa jajjabaachuudhaan uumamudha. Maansonni dhagaa caccabe, biyyee, bosbosa biqilootaa fi haftee lafee bineeldotaa kan of keessaa qabudha. Bara baraan maansi haarofti walirratti kuufamaa deema. Maansi gubbaa irra jiru isa jalaa irratti ulfaatina waan uumuudhaaf inni gara jalaa jiru immoo jabaachaa gara dhagaatti jijjiirama. Kattaan haala kanaan uumame kun kattaa kuusmaansaa jedhama. Inni sadaffaan kattaa jijjiiramaadha. Kattaan jijjiiramaa kattaalee duraan turan irraatii yookaan kattaa baqqorraa fi kattaa jijjiiramaa irraa sababa ho'aa fi dhiibbaa guddaadhaan kan uumamudha. Adeemsa kana keessatti jijjiiramni fiizikaalaa fi jijjiiramni keemikaalaa kan raawwatudha jechuudha. Gaaffiin nuti gaafatamne kun kattaa uumamudha. Kattaan uumamu kun immoo biqilootaa fi lubbuu qabeeyyiiwwan bara dheeraa kan awwaalamanii turan irraatiidha. Kanaatiifuu gaaffiiwwan nuti gaafatamne gosoota kattaalee sadan kana keessaati kattaa kuusmaansaadha jechuudha. Gosoota kattaalee sadan kana yeroo kaasnutti fakkeenyota kattaa baqqorraa kanneen ta'an giraanaayitii fi baazaaltii yoo ta'an, fakkeenyota kattaa kuusmaansaa kanneen ta'an immoo kattaa cirrachaa, dhagaa booralee fi kattaa boba'aadha. Kanaatiifuu filannoo keenyaatiif deebii sirrii kan ta'uu danda'u caa kattaa cirrachaa kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 4. Hambaa sanyii dhala namaa kan bara durii keessa kan luusii eessatti argamaa jedha. A. Araamis Affaar. B. Afrikaa Kibbaa. C. Handaar Affaar. D. Qarqara hara Chaad. Filannoon A. Araamis Affaar jedha. Araamis Affaaritti kan argamu Australopithecus ramadis kan jedhamu innis waggoota miliyoona 4.5 kan turedha. Baan immoo Afrikaa Kibbaa jedha. Afrikaa Kibbaatti kan argamu Hominidii kan jedhamu waggoota miliyoona 6 hanga 8 kan lakkoofsisedha jechuudha. Inni kan biraan Caa Handaar Affaar kan jedhudha. Handaar Affaaritti kan argamu lafee luusiidha. Innis waggoota miliyoona 3.18 kan lakkoofsisedha. Kanaatiifuu deebii sirrii kan ta'uu danda'u gaaffii lakkoofsa keenyaatii fi caa kan qabatee jirudha jechuudha. Luusiin kan isheen argamte naannoo Handaar Affaar kan jedhamu yoo ta'u innis waggaa miliyoona 3.18 kan lakkoofsisedha jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 5. Lakkoofsi uummataa kan dabalu sababoota kamiini? A. Du'aa fi godaansa gara keessaa. B. Dhalataa fi godaansa gara keessaa. C. Du'aa fi godaansa gara alaa. D. Dhalataa fi du'a. Tokkoon tokkoon isaaniitiif ibsa gaafa kennu filannoowwan kanaatiif du'aa fi godaansa gara keessaa kan jedhu duuti lakkoofsa uummataa kan dabalu osoo hin taane lakkoofsa uummataa kan hir'isudha jechuudha. Godaansi gara keessaa garuu lakkoofsa uummataa ni dabala. Kanaatiifuu du'a kan jettu kun deebii sirrii akka hin taane kan gochuu dandeessudha jechuudha. Baan dhalataa fi godaansa gara keessaa jedha. Dhalataan gochoota uumamaatiin lakkoofsi uummataa akka dabalu kan godhu yoo ta'u, godaansi immoo karaa nam-tolcheetiin yookaan gocha namaatiin lakkoofsi uummataa akka dabalu ni taasisa. Caarra kan jiru du'aa fi godaansa gara alaa jedha. Duuti lakkoofsi uummataa karaa uumamaatiin akka hir'atu kan taasisu yoo ta'u, godaansi gara alaa kun immoo yookaan biyya keessaatii gara alaatti godaanuun immoo karaa namaatiin yookaan gocha namaatiin lakkoofsi uummataa akka hir'atu kan taasisudha jechuudha. Daan kan qabatee jiru immoo dhalataa fi du'aa jedha. Dhalataan lakkoofsa uummataa yoo dabalu, duuti immoo lakkoofsa uummataa akka xinnaatu taasisa jechuudha. Kanaatiifuu deebii sirrii kan ta'uu danda'u baa kan qabatee jiru dhalataa fi godaansa gara keessaa kan jedhudha. Gaaffii lakkoofsa 6. Himoota asiin gadii keessaa soba kan ta'e kamii? A. Walitti bu'iinsi godaansaaf sababa ta'uu hin danda'u. B. Godaansi sababoota uumamaa fi gocha namaatiin uumama. C. Gocha namaatiin malee uumamni godaansaaf sababa hin ta'u.
Da godaansi diinagdeedhaanis wal qabata. Filannoowwan kana tokko tokko yeroo ilaalu walitti bu'iinsi godaansaaf sababa ta'uu danda'a. Sirriidha. Yeroo waraanni kaaba Itoophiyaa ture yookaan naannoo Tigraay, uummanni Tigraay bakkeewwan adda addaatti baqachaa ture. Baqachuun uummata Tigraay kun immoo godaansa keessaatii isa tokko. Akkasumas namoonni siyaasaa warreen jedhaman sababa siyaasaatiif biyya gadhiisanii ganneen gara biyya alaatti godaanan godaansa keessaatii isa tokkodha jechuudha. Kanaatiifuu walitti bu'iinsi godaansaatiif sababa keessaa isa guddaadha jechuudha. Baan godaansi sababa uumamaa fi gocha namaatiin uumamaa jedha. Sababa uumamaatiin godaansa kan fiduu danda'u kanneen akka gogiinsaa, dho'iinsa volkaanoo, kirkira lafaa ta'uu ni danda'a. Gocha namaatiin immoo waraansa, carraa hojii barbaaduu, akkasuma barnoota, turizimiidhaaf namoonni bakka tokko irraatii gara bakka biraatti sochii taasisuu jechuudha. Caan immoo gocha namaa malee uumamni godaansaaf sababa hin ta'u kan jedhu, gochi namaa godaansaaf sababa yoo ta'eyyuu uumamnis akkasuma akka gocha namaa sababa ni ta'a jechuudha. Kanaatiifuu himoota kana kan faallessu caadha jechuudha. Caan kanaafiyyuu deebii sirrii gaaffii kanaatii jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 7. Gosoota geejjibaa asiin gadii keessaa adda kan ta'e kamii? A. Farda. B. Gaangee. C. Konkolaataa. D. Gaala. Gosoonni geejjibaa bakka lamatti qoodamu. Isaanis geejjiba ammayyaa fi geejjiba aadaa jedhamu. Geejjiba aadaa kanneen jedhaman farda, gaangee, gaalaa fi ba'aa namaadha. Geejjiba ammayyaa kanneen jedhaman immoo konkolaataa, xiyyaara, doonii fi kan kana fakkaatanidha. Kanaatiifuu farda, gaangee fi gaalli geejjiba aadaa yoo ta'an, konkolaataan immoo geejjiba ammayyaadha. Deebii sirrii kan qabatee jiru caadhaa jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 8. Geejjibni ba'aa ulfaataa fi baay'ina guddaa qabu yeroo tokkotti geejjibu kamii? A. Xiyyaara. B. Konkolaataa. C. Ujummoo. D. Dooniidha. Xiyyaarri geejjiba salphaa namaa fi akkanuma kuduraalee fuduraa, qorichaa fi albuudota gatii qabeeyyii geejjibuudhaaf gargaara. Konkolaataan geejjiba hamma tokko ulfaatoo fi baay'ina muraasa ta'e geejjibuudhaaf gargaara. Ujummoon immoo dhangala'oowwan adda addaa geejjibuudhaaf gargaara. Dooniin ba'aa ulfaataa fi baay'ina guddaa kan qaban qaama bishaanii irra ardiidhaa gara ardiitti, biyyaatii gara biyyaatti geejjibuudhaaf oola. Kanaatiifuu deebii sirrii kan qabatee jiru doonii kan jedhu ta'a. 9. Nageenya daandii amansiisaa taasisuuf maaltu godhamuu qaba? A. Faalama sagalee konkolaataa hir'isuu. B. Seerota tiraafikaa hunda hojiirra oolchuu. C. Walitti bu'iinsa namootaa ittisuu. D. Qaamni nageenyaa daandii eeguu jedha. Faalamni sagaleewwan hiikaa hin qabnee fi barbaachisoo hin taane yeroo hin eegganne dhageessisudha. Konkolaataawwan adda addaa yerootti sagalee dhageessisan faalama sagalee wantoota fiduu danda'anidha. Akkasumas duuta sarootaa fi wacawwan garaagaraa naannoo gabaatti mudatu kan keessaatii hiika hin qabne yookaan walitti danatee kan haasa'amu faalama sagalee warreen jedhaman keessaatii isa tokkodha. Kanaatiifuu inni kun deebii ta'uu hin danda'u jechuudha. Baan seerota tiraafikaa hunda hojiirra oolchuu jedha. Seerota tiraafikaa gaafa jedhamu konkolaachistootaa fi namoota daandii irra deeman hundaatiif kan hojjetudha. Namoonni daandii irra deeman yeroo daandii qaxxaamuran zeebiraa irra kan qaxxaamuran ta'uu, akkasumas bitaa fi mirga isaanii ilaalanii qaxxaamuruu, yeroo daandii irra adeeman immoo harka bitaa isaanii eeggatanii deemuu fi dibaabeewwan qabatanii deemuu dhiisuudha jechuudha. Seerota tiraafikaa konkolaachisaan tokko immoo hordofuu qabu saffisa humnaa oliidhaan oofuu dhiisuu, bilbila haasaa oofuu dhiisuu, akkasumas caatii qaamaa fi dhuganii oofuu dhiisuu, wantoota kana irraatii kan of qusachuu qabu hunda kan haammatudha jedha. Caan walitti bu'iinsa namootaa ittisuudha. Inni kun lola dhaabuu jechuudha. Daan immoo qaamni nageenyaa daandii eeguu jedha. Qaama nageenyaa kanneen jedhaman poolisoota, tiraafikoota,
fi kan kana fakkaatan ta'uu danda'a. Isaan kanaatiin daandiin eegamuu kan jedhudha. Nageenya daandii irratti amansiisaa taasisuudhaaf deebii sirrii kan ta'u baa kan qabatee jiru ta'a jechuudha. Innis seerota tiraafikaa hunda hojiirra oolchuu kan jedhu ta'a. Gaaffiin lakkoofsa 10 hariiroo dhala namaa fi naannoo gidduu jiru ilaalchisee hima kamtu sirriidha? A. Naannoleen guddatan qabeenya uumamaa haalaan fayyadamaa jiru. B. Naannoleen duubatti hafan qabeenya uumamaa isaanii haalaan fayyadamaa jiru. C. Naannoleen guddatan qabeenya uumamaa fayyadamuu dhaabanii jiru. D. Naannoleen boodatti hafaa ta'an mancaatii qabeenya uumamaa hin jiru jedha. D irraatii yookaan naannoleen boodatti hafoo ta'an manca'ina qabeenya uumamaa hin jiru kan jedhu faallaa isaati. Naannolee guddataa jiran keessatti manca'inni qabeenya uumamaa guddaadha. Caan immoo naannoleen guddatan qabeenya uumamaa fayyadamuu hin qabani kan jedhu osoo qabeenya uumamaa hin fayyadamiin namni yookaan biyyi tokko jiraachuu waan hin dandeenyeedhaaf hima sirrii ta'uu hin danda'u jechuudha. Baan naannoleen duubatti hafan qabeenya uumamaa isaanii haalaan fayyadamaa jiru kan jedhu kunis sirrii miti jechuudha. Qabeenya uumamaa hedduminaan mancaasaa waan jiraniidhaaf haalaan fayyadamaa hin jiranii. Inni kunis immoo qusannaa malee fayyadamuu kan qabudha jechuudha. Naannoleen guddatan qabeenya uumamaa haalaan fayyadamaa jiru kan jedhu deebii sirrii ta'uu kan danda'udha jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 11 lakkoofsi uummata xiqqaa ta'e qabeenyi uumamaa faayidaa irra hin oolle yoo ta'e hariiroon uummataa fi qabeenya uumamaa maal ibsaa jedha. A. Uummata humnaa olii. B. Uummata madaalawaa. C. Uummata humnaa gadii. D. Uummata qabeenya guddaa qabu. Uummata humnaa olii gaafa jedhamu qabeenyi uumamaa xiqqaa ta'ee uummanni immoo baay'ee guddaa kan ta'udha. Kanaatiifuu fayyadama qabeenya uumamaa irratti rakkoo kan uumuu danda'udha. Uummata madaalawaa kan jedhamu immoo qabeenyi uumamaa fi lakkoofsi uummata biyya sanaa wal madaalaa kan ta'edha. Caarra kan jiru immoo uummata humnaa gadii jedha. Uummata humnaa gadii kan jedhu immoo uummanni xiqqaadha, qabeenyi uumamaa immoo guddaadha. Kana jechuun wal madaaluu dhabuu qabeenya uumamaa fi uummata biyya sanaa jechuudha. Gaaffiin nuti gaafatamne lakkoofsi uummataa xiqqaa ta'ee qabeenyi uumamaa faayidaa irra hin oolle yoo ta'e hariiroon uummataa fi qabeenya uumamaa maal ibsaa kan jedhu uummata humnaa gadii kan jedhu ta'a jechuudha. Kanaatiifuu deebiin caarra kan jirudha. Gaaffii lakkoofsa 12 qabeenya uumamaa of hin haaromsine kamii? A. Biyyee. B. Biqiloota. C. Bishaan. D. Gaazii uumamaa. Gaaffii kanaatiif osoo deebii hin kenniin dura waa'ee qabeenya uumamaa ilaaluun keenya dirqama nutti ta'a. Qabeenya uumamaa jechuun wantoota uumamaan jiranii fi dhala namaadhaaf faayidaa adda addaa kennanidha. Qabeenyi uumamaa kunis immoo gosa gurguddoo lamatti qoodamu. Isaanis qabeenya uumamaa of haaromsanii fi qabeenya uumamaa of hin haaromsine jedhamu. Qabeenya uumamaa of haaromsan yeroo ilaallu qabeenya uumamaa kanneen bakka of buusuu danda'anidha. Isaanis bishaan, biqiloota, biyyee fi kan kana fakkaatan fa'idha. Dhalli namaa fedhii isaa guuttachuudhaaf jecha qabeenya uumamaa adda addaa kanatti kan gargaaramudha. Haa ta'u malee qabeenya uumamaa kana qixa sirrii ta'eetiin ittiin gargaaramne taanaan miidhaa hamaatu kan irra ga'uu danda'udha. Inni kan biraan qabeenya uumamaa of hin haaromsinedha. Qabeenya uumamaa of hin haaromsine gaafa jennu qabeenya uumamaa si'a tokko itti fayyadamnee yoo dhumatan deebi'anii bakka of buusuu hin dandeenyedha. Gosoota qabeenya uumamaa kanneen keessaa muraasni kanneen akka albuudota sibiilaa, gaazii uumamaa, peetirooleemii fi kan kana fakkaatanidha. Kanaatiifuu gaaffii keenyaatiif deebii sirrii kan ta'uu danda'u daa gaazii uumamaa kan jedhu ta'a. Warreen kaan qabeenya uumamaa of haaromsanidha jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 13. Biyya keenya keessatti yeroo ammaa caalaatti rakkoon paarkiiwwan irra gahaa jiru maalii jedha. Gaaffiin kun gaaffii beekumsa waliigalaa yookaan jeneraal naawulojiidha. Filannoon A. Dho'insa volkaanoo. B. Babal'ina lafa margaa. C. Harama biyyee. D. Hollannaa lafaa jedha. Gaaffiin nuti gaafatamaa jirru balaa paarkiiwwan irra gahaa jirudha.
Deebii kana osoo hin deebisiin dura waa'ee paarkii yoo ilaallu, paarkii gaafa jennu gabaabumaan bakka jireenya bineensota bosonaati. Innis marga hedduu kan of keessaa qabuu fi mukeen gosa adda addaa kan of keessaatii qabudha. Gaaffiin nuti gaafatamnee jirru immoo rakkoowwan paarkii irra gahaa jiru biyya keenya keessatti karaa kamiinii kan jedhudha. Dhoohinsa volkaanoo, babal'ifannaa lafa margaa, harama biyyee fi hollannaa lafaa gaafatamneetudha kan nuti jirru. Haa ta'uutii isaan kana keessaatii rakkoowwan paarkii irra gahaa jiru irruma caalaadhaan babal'ifannaa lafa margaa kan jedhudha. Kunis bakka dheeddichaa barbaacha akkanumas immoo lafa qonnaa barbaacha lafa margaa kana ciranii yookaan gubanii balleessuudhaan rakkoo paarkii irra gahaa jirudha jechuudha. Karaa kanaatiin rakkoon kan irra qaqqabaa jirudha. Gaaffii 14. Kanneen asii gadii keessaa barreeffama chaayinaa durii kan ta'e kamii? A. Loogoogiraafii, B. Haayirooglaafiksii, C. Gi'izii, D. Paapiraas. Haayirooglaafiksiin sirna barreeffamaa Misir duriidha. Gi'iziin sirna barreeffamaa Saabaa yookaan immoo yeroo ammaa kana Amaariffii kan ittiin barreeffamaa turedha jechuudha. Paapiraas meeshaa haayirooglaafiksiin irratti barreeffamaa turedha jechuudha. Inni kun immoo akka waraqaatti kan tajaajiludha. Loogoogiraafiin sirna barreeffama chaayinaa yoo ta'u, kiyuunifoormiin immoo sirna barreeffama Mesopootaamiyaadha. Deebiin sirrii kan qabatee jiru A. Loogoogiraafii kan jedhu ta'a. Gaaffii lakkoofsa 15. Kanneen asii gadii keessaa amaloota qarooma bara durii kan ibsu kamii? A. Naannoo lafa ol ka'oo irratti hundaa'u, B. Naannoo lageenii irratti hundaa'u, C. Naannoo gammoojjii irratti hundaa'u, D. Naannoo lageen hin jirre irratti hundaa'u. Qaroomman bara durii warreen jedhaman qaroomman Mesopootaamiyaa durii, qarooma Hindii durii, qarooma Chaayinaa durii, qarooma Giriik durii, qarooma Roomaa durii. Qaroomman addunyaa durii kun immoo eessatti hundaa'an kan jedhu yeroo ilaallu, Mesopootaamiyaan durii sulula lageen Efraaxisii fi Taayigiriis gidduutti kan hundaa'edha. Hindiin durii sulula laga Indusii fi Gaanjis gidduutti kan hundaa'edha. Chaayinaan durii Yaangitisii fi Huwaangoo lageen jedhaman lama gidduutti kan hundaa'edha. Qaroomni Giriik durii naannoo sulula laga Eejiyaan jedhamutti kan hundaa'edha. Qaroomni Roomaa durii sulula laga Tiibaar jedhamutti kan hundaa'edha. Kanaatiifuu A. Naannoo lafa ol ka'oo irratti hundaa'u kan jedhu deebii ta'uu hin danda'u. C. Naannoo lafa gammoojjii irratti hundaa'e kan jedhu deebii ta'uu hin danda'u. D. Naannoo lageen hin jirre irratti hundaa'e kan jedhus deebii ta'uu hin danda'u. Qaroomman addunyaa durii baay'een isaanii sulula lageen lama gidduuttidha jechuudha. Kanaatiifuu deebii sirrii kan qabatee jiru B. Naannoo lageen irratti hundaa'e kan jedhudha. Har'aaf qabannee kan isiniif dhiyeessine kanuma fakkaata. YouTube chaanaalii keenya subscribe, laayikii fi sheer gochuudhaan hiriyoota keessan biraan ga'a. 16 hanga 30 paartii lammaffaa isaa qabannee isiniif deebina. Nagaan tura.